Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota TV Gaaddisa Dhugaa akkasumas immoo dhaggeeffattoota sagalee bilisummaa Oromoo. Yeroo ammaa TV Gaaddisa Dhugaa kan argamnu magaalaa Jimmaa keessatti. Imalli kan keenya jilli adda bilisummaa Oromoo godina Jimmaa hawaasa godina Jimmaa fi Iluu Abbaa Booraa dubbisuudhaan kan wal qabate haa ta'u malee rakkina uummanni Oromoo keessa jiru ilaaluun gani akkuma hubatan godina Iluu Abbaa Booraa aanaa dhidheessaa yookaan immoo yeroo ammaatti godina Buunoo Beddellee jedhamee kan beekamu keessa haalli jireenyaa nuuf hin taane jechuudhaan rakkinoota tokko himatanii gara godina Jimmaatti as baqachuun isaanii ni beekama. Karaa sabaa himaalee adda addaatiin dhimma kana gabaasaa turreerra. Haa ta'u guyyaa har'aa kana qaamaan uummata kan keenya kana arguudhaaf carraa arganne rakkina isaan keessa jiranu kanaan dura qilleensarra oolchaa turreerra. Haa ta'u warra garuu kaameraadhaan maal keessa akka jarri jiranu iyyafachuudhaaf bakka kana jirra. Osuma as deemaa jirruuti kan naannoo isaan qubatanii jiranu kaameraa keenya keessa seensisuudhaaf arganne. Dhugaatti bakki kun mitiiti ilmi namaa jiraachuu beeladi bakka kana taa'a jedhanii yaaduun hedduu nama rakkisa. Oromiyaan bal'oo qabeettiidha jenneetu dubbanna. Saba miliyoona 50 qabna hin qabsoofnaaf jenna. Haa ta'u sabni nuti qabsoofnuuf kun gidiraanni keessa jiru daa'imni yeroo ammaa kana bifa kanaan jiraachuun waan fayyaadhaaf immalle keessa jiraachuun ammam uummanni Oromoo gabrummaa isa alagaan nutti fe'e sana caalaa dararama guddaa keessa jiraachuudha kan garaa nama nyaatu kan agarru. Mee jireenyi isaanii hoo maal fakkaata nuti ammana jenne jireenya daa'imman kanarraa waan fuularraa argu Oromoon akkuma inni warra sa'aa fuulatu himaa jedhu sana rakkina uummanni kun keessa jiru gidiraa uummanni kun keessa jiru bakki jireenya kanaayyuu ragaa tokko jechuudha. Ragaa tokkodha. Lafa Oromoo kana fakkaatu keessa buqqaatanii amma lafa waa takka dhabuudhaan amma yoo rakkoo keessaa jireenya keenya kun fooyyee jechuudhaaf bakka kana dhufnee jechuudha. Lafa barbaaduudhaaf. Lafa malee waan biraa barbaadullee hin dhufne garuu rakkina cimaa keessa waan turreef. Baha Oromiyaatti moo? Baha Oromiyaa Harargee baharraa. Harargee bahaa nama ittaarraa dhufee jechuudha. Gara Iluu Abbaa Booraa qubattan? Gara Iluu Abbaa Booraa Jimma jira jechuudha. Maaliif meegaa bakka jireenya keessanitti fooyyeffachuu lafatti argattan sana qubattanii turtan? Lafatti arganne kana jijjiiramni keenya akka nuyi jijjiiramu jechuu barbaaduudhaaf jechuudha. Wali beekasan jiru kota dubbadhaa an achirraan dhufne. Ayyee mee rakkinni ture maal fakkaata? Rakkinnichi aneefichi dhufne caffee lafti nu qannamti caffee bichaa taatee bishaan ilmaan ijoollee fixee kaanee rakkanne odoo qixxee gumus qonnu yaanee dhufne. Egaa aadaatti akka naannoo keessattuu godina Iluu Abbaa Booraatiif Jimmaa kana keessatti lafti caffee lafa masinooti. Yaa masinoon sun sin fayyaduu hin dandeenye? Masinoon qabdu. Masinoon caffeen gisee nuti deelayne boona goggoyduudha maaliif masinoo qabdi? Ganna bishaan baafti. Jimmaan dhaabni ni du'a keessatti hin qabdu masinoo. Nyaata isin nyaattanuu ijoollee keessan isinii ga'uu hin dandeenye jechuudha? Hin dandeessu. Odoo kuulii goonuu qoraan gurgurree odoo yaanu itti bakka kana dhufuu dandeenya. Meegaa rakkina sana akka isinii furamuuf qaama mootummaatti jettaniittu? Saniif dhufne. Rakkina sana nuu furuufi qaama mootummaatti jenne. Mee erga dhuftanii hammam geessan? Baatishaan eegas dhufne jeeshaan eega dhufne. Sadaqaa warra Jimmaatiin as jiraachuu jirra jeeshaan as keessa. Egaa akkama ilaalaa jirrutti haala amma isin keessa jirtan kun baay'ee nageenyaaf illee hamaadha. Isa kana keessatti bishaan dhugaatii jira. Wanni kun immoo fayyaadhaa wajjin daa'imni illee asirra deemti. Isa kana qaamni mootummaa dhufee isinii ilaalee akka isin keessattuu fayyaadhaa wajjin wal qabatee waan jedhu kana ilaalameera moo callistaniitu mataa jirtu? Garuu hin dhufne takka dhufee kuteessa dhufee namni nu ilaalee hin jiru. Isa akka hin hime.
Egaa daawwattoota keenya egaa akkuma argaa jirtanu kana tole aggaragali kaameraa mee rakkinni jiru maaltu? Rakkinni jiru baay'eedha. Haalli teessuma naannoo kanaatis baay'ee mijaawaa miti. Haalli mana tokko keessatti hin jiraatan kunis baay'ee rakkisaadha. Isa kanarraa kan ka'e fayyaanis baay'ee rakkoo qaba. Tajaajila gahaa argataa hin jiran. Kanarraa kan ka'e haalli nyaataallee amma midhaan al tokko dhufee baay'ee rakkisaadha jechuudha. Nyaannis sirriitti kennamaaf hin jiru. Amma waan dhufne immoo mallee ganaadha. Iyyataa jirra. Amma namni kun waa tokko hin qabu. Kiiloo 6 7 8 9 warra fudhatee jira. Kun waa tokko bakka wanti amma dheengadda akkas fudhatanii amma uummanni kun beela jira jechuudha. Kanarraa kan ka'e qeeroon waan qabdu saamuna maal namni kana deeggartii wal ga'uu hin danda'u. Garuu haalli mootummaa wanni dilas mara akkasitti dhufee gargaaree beekee ji'aa kutuu malee wanti inni baay'inaan gargaaree rakkina irraa kan jiru. Mee amma akkin jedhu bakka irraa buqqaatan sana lafti isinii baasuu dide midhaan lafa jijjiirraa maaliif godina sana keessatti lafoonni bal'oon ni jiru. Lafa bal'oo sana keessatti qubattanii jireenya keessan fooyyeffachuudhaaf tattaaffii isin gootan qaamni mootummaa waan kana isinii furuudhaaf yaaliin goone? Yaalii gooneera achitti. Uummanni kun uummata yookaan abbaa ilma jala dhaqe ilma abbaa jala dhaqeedha. Abbaanuu harka mootummaa jira. Kan laftitti hammaate kanaa nuti harka keenya keessaa qabnaa. Isin ammoo isin hin beeknu lafti ganaa iyyadhaanii deebiin achitti gaafiin gaafatamee deebi'uu dide. Haala kan siraa godhaniin maal kan godhuun bulfatuu dadhabanii kan ba'an jechuun manni kun. Kan sadarkaa Oromiyaa yaana jechuudhaan deemanii miilaan as gaan. Gaafa as gaan qeeroon ammoo diina keenyaatu jira kan maqaa namoota keenya balleessuudhaaf kaayyeeffatee jiru. Waan ta'eef asitti qaajanii asitti deemanii hawaasa naannoo magaalaa Jimmaa keessa deemanii kadhatanii uummata kana jechuun jiraachisaa turan. Asii deebi'ee nama asii Oromiyaa ergan deeggartee qeeroon jechuudha. Asii dhaqanii si'a lama dhaqanii deebi'anii asiin iyyachaa turan. Baanii wanti dhufee sin jiru deemanii al tokko dhufe Oromiyaan. Dhufee laalee jennaan dhaqee midhaan erge amma tokkotti marruma takkitti san erge. Amma onaa lammaffaa wanti erge hin jiru. Takkuma erge. Takkitti san malee wanti erge hin jiru. Maaliin jiraachaa jirtan? Qeeroodha. Mootummaan wanti inni kenne amma san fuudhee xiqqoo qicee asii warri magaalaadha jechuudha. Isa itti kennaa jira. Hamma dandeettii immoo kantiibaa magaalaatii fi qeeroo magaalaa Jimmaa kan bira dhaabbachaa jiru. Uummata nama magaalaa Jimmaa jechuudha. Waan harkatan fidanii amma ta'etti waliin gahaa qeeroon halkanii guyyaa keessa dhaabbattee hamma dandeettii isii jechuun lammii kooti jettee bira dhaabbattee gargaaraa jirti. Hawaasa firraa waan harkatte jechuudha. Mee dhumarratti hawaasa Oromoo biyya keessaaf biyya alaa jiru tarii rakkina keessan kana hin daawwanne yoo jiraatan ammoo tumsa isaanii yookaan rakkina isin amma keessa jirtan kana baranii akka isinii qaqqabanuuf dhaamsa maalii qabdu? Inni kun egaa haalli jiru amma uummanni kun lafa rakkina lafa dhabuuti kan irraa ka'e. Rakkina lafa dhabuurraa kan ka'e uummanni kun. Kanaaf daawwatanii uummanni kun iddoon isaan itti jiraatan kun hawaasni tokko dhukkuba adda addaati kan darbaa jiru waan ta'eef hatattamaan bakkee kana keessa manatti uummanni kun galee lafa hatattamaan jijjiirama fiduu dandeessu. Akka uummanni kun hatattamaan argachiisanii jechuun Oromiyaan bal'oodha waan ta'eef jijjiirama guddaa uummanni kun akka fidu lafti ilaalamee akka harka galu qaamni jaarmaaleen alaatii fi kan biyya keessaatis isa kana osoo nu deeggaranii hawaasa kana manatti baasanii lafa jijjiirama qabu. Barbaadanii irra qubsiisanii jechuu barbaadan. Alaa gara mana jireenya isaan qabanutti ol seenaa jirra. Galma guddaadha. Galma guddaa kana keessadha kan qubatanii jiranu. Jireenyi maatiidhaa wajjin bifa kanaan taa'uun ammam mijataadha isa jedhu xiqqoo ishee egaa namuma ilaaleeffiyyuu deebiisaa dhiifna. Qaamni dhimma ilaalu akkuma qeerroon godina Jimmaatiif bulchiinsi magaalaa Jimmaa obboloota keenya kana duukaa rakkatee qarqaaruudhaaf tattaaffii gochaa jiru kana qaamonni biraas
jara qaqqabuudhaaf hojjetuun dhugaatti dhaamsa keenya ta'uu isaati gamanumaan dabarsina. Ammattis immoo akkuma agarru egaa hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo hawaasa kana dubbisuudhaaf gidduutti argamanii jiru. Mee Bakkuma jirtani tofirraa warri sun ta'a. Dhaabbata ijaaraatiin qaban. Nama dhuunfaatu akka wanti qabanee maqaa irraa maal qabu? Kana nama sedana seleeshinitti nama kaadessu. Warreen gad dhaabbatee jira tajaajilu kan jarri gad dhaabbatan jarri fudhatanii isa qaban. Akka koree takka wanti hin barame jiru nama dhuunfaatiin barame socho'aa tura. Iddoo Raakaanirraa iddoo Jammara Raakaanee Jammara dura Wallagga Lixara Oromiyaa godina Wallagga Lixarra turre aanaa Gimbii Araddaa Maarichee bakka jedhamurra turre gaafa san misoomni dura bu'aa misooma qonnaa Oromiyaa birraa jedhama. Birraan achirratti lafa san dhaqee laalee lafti sun tabba waan ta'eef lafti kun lafa qonnaa mijaa'uu miti uummanni kun deemee iddoo tokko qubachuu qabanii jedhanii birraan achirraa nu fuudhee gaafa dura bu'aa misooma qonnaa birraadha ture. Achirraa gara Bunnuu Baddalee nu fide bara 2002 keessa. Bunnuu Baddalee nu finnaan achi gaafa sanuyyuu haramayaan akkas ciisa deddeesarraa bishaan as faca'ee ciisa. Uummata keenya laftichi kun qonnaaf hin mijaa'u maal taana jennee gaaffii gaafannaan lafa asii gadii kana horiitti fattanii asii ol ammoo kan sabaaf sablammiin irra jiru kun irratti gibiraan jiranii laficha kan akkanaan qabamee ta'a lafi isin ilaalame kanaa jee birraan gaafa achiran qubsiise. Gaafa birraan achirraa ka'ee ol deemu gara naannoo Oromiyaa deemu nuti kanan beeynu jaanii achirraa ka'anii abbootii keenya ari'an jechuudha. Abbootiin keenya gara guddina aanatti gaaffii kana gaafatanii deebii waggaa 7 achirratti jechaa turanii deebi'amuuf dhabe beektaa achumarraa kaanee hiriira aanaa dambitti ol baane. Aboon nuti kan keessanii kun nu dhibee hin beeknu deemaa gaafadhaa jaani achumaan miilaan karaaliin gaafa aanaa deddeessaa as ceenu poolisiinaa fi bulchaan aanaa dambiidha nu jala as baaniiti. Chau karaa nagaya galaa jaan ishii miiluma kanaan maatii keenyaas qabannee biiroo naannoo Oromiyaa deemne jennee lukaan osoo deemaa jirru gaafa as baanu abbaa qabeenyaa tokko walafaan dhufne uummata keenyaaf shiin rakkoon hin jiru eessa deemuu barbaaddan jennaan amma biiroo naannoo Oromiyaa deemuuf deemnaa jennee lukumaan maatii qabattanii soomaan akkamitti deemtan jennaan maal goona ree asittis kun ijoolleen ijolaa dhumaa irti eega dhumtin waliin hin deemne jennee deemne achumaan kaanee bakka makiinaa Isuuzii banaa Isuuzii lama nuu godhanii daabboo nuu bitanii makiinaa banaa kanaan aggaarotti ganu naqan. Achirraa ka'ee misooma qonnaati jedha inni ani jiraata aggaarooti koota iddoon isin geessa jee achirraa nu fuudhee gibbii tokkotti nu geesse. Gibbii kana makalaakiyaa jira. Eessa deemta isin akkana baay'attanii jaanii uleedhaan mucaa tokko cabsan achirratti. Mucaa kana qabannee waajjira poolisiitti deebinee achirraa
ijoolleen qeerroo jimmaan ofaan dhuftee asitti nu naqanii amma zirru jara keenya abshir isinitti kadhannee waa tokko waliin tababaana abshir nuun jedhanii kunoo sooma keessa dhufnee asitti ijoolleen qeerroo keenyaan duuba sadaqaa nutti kadhachaa akkaataa itti gara Finfinnee deemnu haala nu mijjeessanii gaafa Finfinnee deemu waliin aanaa tokkoffaa kan deeme biiroo naannoo Oromiyaadha innaan eessaa dhuftan akkana godina Buunoo Beddellee irratti waggaa hammana cinqabnee dhufne jennaan ani isin beeku deemaa galaanuun je achirraa kaanee mucaa Oromoo tokko ani hojjetaa mootummaatii misooma qonnaatii je ani Harargeedhaan ture je biiroo itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa nu geesse nu haasofsiisee ajandaa numarraa qabatee barummaa waltajjii jiraa ta'anuun je achirraa gaafa san isaan kun Umar akkana waa tokko falii nu ilaalamaan jiru maal goonaan jeen dawwalee dura bu'aa qeerrooti inni gaafa san asitti isa bichaa dhabeenna waan ta'eef abshir fu'aat waa tokko rakkoon jiru galaanuun je gaafa gallu as keenyatti kooteenya kantiibaa magaalaa dhaynee mooraatti cufnee jara waajjira ba'uu dhoogin achirraa waraqaa tokko nuu kennanii waraqaa kana irraallee qabannee naannoo Oromiyaa deemanii naannoon Oromiyaa waraqaa kantiibaa magaalatti waraqaa akka jarri kun qallabamanii waraqaa tokko shaabbaan dheetti kannee jara kantiibatti kanneen achirraa raashinni hunoo har'a as ga'ee qallabamaa jira malee ijoolluma qeerrooti wajjin cinqamaa jira malee kunoo gaafa kan du'es abshir jara keenya kan du'es ajalaa hin du'a obsaa jaarii qeerruma jimmaatiin as geenya oraa bula. Carraa kana argachuuf baay'een gammada garuu ani carraa kana argachuudhaaf garuu baay'eedhaan gammachaa jira. Garuu rakkoon teenya bara dheeraadhaan nurra turte abbootiin teenya irraa kaatee bara dheeraa nurra turte bara 95 sababa rakkinarraa abbootiin keenya kaanii Harargeerraa nuun deemanii gaafa Harargeerraa nuun deeman iddoo godina Baalee iddoo Shaawwe jedhamtu achitti qubannee achitti walitti nu qabee mootummaan bakka hanga muddamne achirraa gaafas Junayd Saaddootiitu irra jira mootummaa naannoo Oromiyaati bakka warri jiraataan achilleen dhadhaadhaatii biyyattiyyallee lukatee sanirraa dhadhaadhaa ba'aa jee yeroo san bakka muddamnee namoonni bakka buufannee Oromiyaa deemanii furmaata argannee muddaminaan jechuudha. Eegar kan abbootiin keenya kun argatanii nuti gaafas ijoolleedha. Naannoonni achirraa bakka fuudhee iddoo bishaan hin jiretti gannu naqee madda walaabuu iddoo jamtuu nuti ijoolleedha gaafas abbootii teenya. Kanarraa ozuma iddoo mijjooytuu kana dhabu abbootiin keenya ozuma dhabuutii miidhaa keessa turre naannoo Baaleetiin naanna'ee abbootiin keenya nuun hojii dhabeeyyiidhaan jala jira nuti gaafas ijoolleedha. Itti dhufnee godina Buunoo Beddellee abbootiin keenya galee jechuudha nuun. Gaafa galuu abbootiin keenya kanaan gaafas maal jedhaniini lafa qonnaaf taatu kana uummanni kun argatu qaba. Lafoonni kun ammoo lafti kun lafa bishaaniiti. Lafti bishaaniituun horiif malee sababa hin taaneef lafti keessan asii olitti ifii olitti ol laalaadhaa jedhaniin abbootii keenyaan. Gaafa akkana jedhaniin shira walxaxaa jira sababa ta'eef horeen gaafas godina Beddellee keessa jirtu bakka horii nyaachuudhaan saba adda addaatu iddoo sanirra qubatee jira. Sabni kun ammoo lafa hektaara 25 namni tokko 15 qaba. Lafa kanarraa muramee yeroo san koomishinii naannoo Oromiyaa birraadha. Lafichi kun hunda isarraa muramee uummata kanaaf kennamuu qaba. Hektaara tokkoo fi 50 inni duraan asirra jirus argachuu qaba. Inni immoo kana hin barbaadu jee gadhiisee deemuu danda'a. Sababa kanarratti fuudhee abbootii keenya achi geessee gaafa achi geessu hamma tokko zoonii fi hin bayyanatin hamma tokko waa xiqqoo ni kennafnii fi abbootii teenyaa fi eegana bakka gaa sababa kiishni isaanii furdaa ta'eef qarshii walitti darbuudhaan sabni adda addaa inni jiru sun fuudhee maal godhe horeen achirra jirtu hirmaataaf mootummaan qopheessee jiru qarshii nyaachuudhaan abbootii teenya fuutee lafa caffeessanitti arti. Dirqama gaa fudhachuun fudhatee itti fayyadamuudhaaf humna itti dadhabee hoggaa 7 iyyannarra ture jechuudha inni nu abbootiin keenya. Nuti deemnee bara 95 irraa eega kaanee teenyaafuu as geenyee maatii horannee jechuudha isa 4 qabu isa 5 qabu jira.
Ozoo horii saba adda addaa eenyu rakkannee qansiraa ozoo dalaynu abbootiin keenyaa nu wajjin qansiraa dalaguu bahee jechuudha. Sababa kanarraan hamma yoom rakkannaa ozoo jennuuti iyyinee abbootiin keenya bakka sababa kana bakka muddamanii bara dabree iddoo kanatti as qaxxaamuranii gaafa as qaxxaamuran maqaan nu bade jedhanii jala fiigaa dhufanii magantaadhaan ammaan tanaan falatti kennaa jee abbootii keenyachi deebisee nuti qansiraa biyya keessa facaanee jirra. Gaafa asitti sobaan abbootii keenyachi deebisu nuti gaafa jalachi deebinu isa duraan galmaa'ee liistirraa Oromiyaan na tarakkabsiisee jiru ka waggaa 7 malee isin hin beekuu nuun jee nu facaasee jechuudha nuti. Gaafa nu facaasu akka taanu dhabnee isaanuu fuudhee qaambii Alaamuddin jaamtii iddoo kanarra facaasee jechuudha. Katamarra isa harkaa qabaatee kiishaa qabaatee qoraan waan bitatuun hin qabne kana isa sanuutti irratti facaasee nuti immoo tasumaa'uu isinumaa hin beeku isa duraan Oromiyaan na tarakkabsiise bara 2002 keessa na tarakkabsiise malee isinumaa hin beeku nuun jee nuti illee duubaan tana ilmaan Oromooti fala isuma raashin moqoon kuma kanaa nyaannu kana akkam taanaa jenneen isin hin beeku nuun jee muddamaa turree amma yoom iyyanaa jennee bakka dhumuu irra nu wayyaa jennee kaanee hiriira itti baanee gaafa nuti dhaynu dullaadhaan baasanii nu ari'an jechuudha. Soomii keessa guyyaa 3 guyyaa 5 maaliitti baanee kaanee baanee immoo yeroo baanu san humna deemnee silaa asiinuu ga'uu dandeenyu silaa hin qabnu yoo nu maa'uu deebisan jennee kaanee if duuba laallee namni malaanuu nurratu hin jiru. Ilmaanuma kana nurraa tarakkabaadhaa teenyaa immoo akka taanu taanaa jennaan ilmaan illee feetan bishaan deddeessan naqaa jee bishaan deddeessaa jedhanii bishaan guddaan tokko jira jechuudha. Bineensota baay'ee keessa jira. Haa horii irraa eegan jechuudha. Kanan naqaa jee mee ammoo afaaniin jammalee lakkii dirana garaan jabaatu jennee maatii fudhannee qabannee baane. Gaafa baanu immoo hamma katamaa keessaa nu baasu nu jala deemee nu baase ozoo if duuba laallu dhabnaan kaanee bakka garaa murree kaanee yaane jechuudha. Gaafa yaanu rakkoo adda addaa bakka nurra mudate jechuudha. Achirraa deemaa as geenye guyyaa 3 miilaan yaane jechuudha. Guyyaa 3 gaafa miilaan yaanu achi kaanee dhufnee karaa kanatti illee isa duukuu qabu ni dhabne jechuudha. Kaanee katamaa tana seennu gaafa katamaa tana seennu achi bakka waajjira kantiibaa duratti bakka dadhaabbanne gaafa dadhaabbannu immoo akkuma carraa rabbi irra nu fide malee nulleen asitti illee milkooyneeti jechuudha. Milkooynee yaanu gaafa nagaa yeroo magaalaa Jimmaa bakka baateeti maal rakkinni keessan jettee rakkinni keenya kanaaf kana ture jenneen kana irratti bakka fuudhanii mana kana fidanii ol dhaqanii manni nuti qabnu kana jedhiitti bakka ol dhaqanii achirratti galanni rabbi haa ga'u garuu Oromummaanuu hamma na dammaquun waan guddaadha. Silaa nyaadhamne jechuudha bineensi nu nyaatee jira. Kana bakka kaane waan nyaatanii nu bira dhaabbattee hawaasni magaalaa Jimmalleen kan isaan kadhatanii sitti arjoomuudhaan bakka nu bira dhaabbatanii yeroon teenya soomana dhiiftee hammamti uummata kana wal ga'uu danda'a inni isin kadhannee finne tun jettee jechuudha. Feestaalii itti bittee biddeena guduunfitee akkasitti soomana nu kennaa baatee jechuudha. Kadhattee isii qabdummoo nu baaftee mandarra deemtee kadhattee isa jaalatuu fi isa jibbu saba adda addaa kaas keessa jiru kan nyaarratti guuru kan hundarra deemtee jechuudha. Itti kadhattee waattee bakka ji'a Ramadaanaa namoota baay'een nu wajji ba'ee ozoo nutti kadhatu taqabu kiishaa baasee mana isaa dhiisee soomana dhiisee guyyaa silaa iidaa qamaatii isaatii wajjin bashannanullee dhiisee asitti danuu wajji godhee jechuudha. Garuu ozoo Oromoon hammana takka dammaquu baattee nyaadhamnee jirraa jeetiin laalaan akka mataa kiyyaatti ozoo akka dur taate. Sababa kana ji'a 4 gaafa deemanii waan nutti hin deebi'an dhaban jechuudha. Egaa akkam taana jedhanii muddamaa turanii jechuudha. Egaa akkatti nutti hin deebi'an dhabanii rakkatanii gaafa wanni isaan fidan nu wal ga'uu baatte isii maatii xixiqqoo kennaa ji'a 4 guutuu nu wajji rakkatanii Oromiyaallee deemnee gara nama 8 moo 10tiin deemnee isii deemnu san humna hin qabnu
isuma mandararra deemtee funaantu tanaan nu gargaartee deemame afaan dhabnee falmaa'uu dhabne edaanuu dhiiroo oromummaan tunuu edaanuu ibbartee ammoo lakkii lafuma silaa dhabdee tuunillee biyyarraa harcaatee taaskeessi jirtullee ukkaamamaa jirtu tana arrammoo xiqqishollee taatu jabanatti yennee dhaynee gaafa dhaynuu umaa dhabne gaafa dhabnu qaxxixaa achirraa deebi'amee gaafa deebi'amu ammallee maal taanaa jennee nu caalaa innummaan asii waan kakkannuu muddame falli garami jennee wal gaafannee lama dammaatis bakka namoota sadi maal godhannee Oromiyaatti deebi'amee jechuudha. Oromiyaatti deebamee gaa inni dammaqe gaa bakka mara jira achirraayis kararra kakkaa'uudhaan iddoo san dhaqamee akkasitti bakka afala isiniif laallaa mari'anneeti jaanii inni naftanyaadhaa kabara meeqa abbootii keenya achirratti maqaa isaatiin nyaachaa ture achirraa bilbileeti warroonni harkaa qabu harkaa hin qabaa warra mootummaarra daldaluu deemuutu achi jira achi dullaan firaariyaadhaa jaan nuti as immoo muddamaa jirra takka reeshina jaamu kana kiiloo takka nu kennaniin beeynu lafuma caffeessa nuun arganne inni harkate abbootii keenya inni nuu gara irraa dhabeeti qallaba harka isatti deebi'ee muddamaa jira jechuudha guyyaa itti kennan nyaatee guyyaa dhabee deemee kadhachaa isa jaalatuu fi isa jibbu kadhachaati nyaataa jechuudha achirraa isin warra bara meeqa mootummaa irratti daldalaa mootummaa malaa nyaachuu deemu hojjettanii nyaachuun barbaadanii deemaadhaa janii namoota nuti ergan nuti takkaan agarree maqoonni keenyoo isin bira jiraate laalaadhaa banaadhaa inni kana jiru immoo isa bara meeqa nu dhiibaa ture jaaniin sababa kanarratti dhufneeti isin laallaa janiiniiti achirraa gaddeebi'anii uummanni nuti erganne gaddeebi'anii Eeyne ozoo eenyu indalkaachoodha jamaa inni koomishinaa Oromiyaati asirratti bakka achi dhufee gaafa dhufu achi bakka nu yaame waajjira kantiibatti nu yaame gaafa nu yaamu balaa isin kaafte baluma isin kaafte takkitti as kennaadhaa jee rakkina isinirra mudatee iddoo jirtanii isin kaas nuti balaan nu kaafte hin jirtu bara meeqa bara 95 irraa kaafnee rakkoo keessa as geenye hojii dhabeeyyiidha abbootiin teenya immoo ta mootummaan eega bara 95 irraa kaase harkaa qaba isiin jamtu godina Bunnuu Baddallee keessa jirti hoggaa lama katamaa keessaa rakkachaa shintibeetii iddoo kushaanitti gatamu keessa jirti hanga ammaa yeroo san ji'a lama bichaadhaaf ji'a lama sadii jeetichi deebisee hanga ammatti fiifuu akka nama mana hidhaa keessa jirutti ichi rakkachaa jirti nuti immoo warra bara 95 ijoollee sanii amma immoo as geenyee jirra kanaafuu nuti kana malee warra iddoo yookiin harargeerraa gararraa dhufee miti nuti warra rakkachaa jiru godina Bunnuu Baddallee aanaa dambii kanaa dhufnee enneen rakkootu as nu qaxxaamursee ammoo karumatti haadhumnu ennee dhufnee enneen achirratti bakka sababa sanii hayyee falli isiniif godhama bakka taa'atii hayyee jee kayee nu biraa deeme kunoo bakka ji'a shanaffaa jaaffaa jammaruuf yaana ji'a tokko bichaadha reeshinii nuu kennee jira ammaa'uu muddamaa jira jechuudha qoonqoodhaaf akkam taanaa jenne nu seenaan jiru jiini dhumatee jira midhaan finnee jira jechuudha nama tokko kiiloo 15 itti kennanii deemanii jiini tokkichaan dhumatee ammaa'u qoonqoodhaaf lubbu jira jechuudha iddoo midhaan duraan itti nu buusan keessallee wanni takkittiin hin jirtu ammaa'u rakkannee jira baay'ee galatoomaadha anan ganuma carraa argachuufu Oromoo tanallee argachuudhaaf baay'een gammada jechuudha. guddaa galatooma baga wal argine haa ta'u akkuma obboleessi keenya jee jechuu waa baay'ee illee kaasuu hin barbaanne kan achi Bunnuu Baddallee irra jiru suni uummata abbootii teenya namoonni kun ammoo uummata lafa hin qabne kan abbaa jala bahee fi abbaa ilma jala baheedha inni kun jechuu kanaaf ammoo achirraa Oromiyaadha yaana ka jenneeti kan nuti iyyannee dadhabuudhaan akkuma obboleessi keenya jee waa dheertullee dubbachuu hin barbaanne jechuu inni irra tuttuqeefi kaanee dhufe osoo asitti milkooyinaan ta'in guddaa galatoomti Oromoon garuu dammayte sila akkuma obboleessi jee qaata dhumne nuti haala rakkoo adda addaa jijjiirama amma fuuldureettiif garre kanaatu nu harkaa badaa diina keenyaatu maqaa nu balleesse haala juunqeeroon magaalaa Jimmaa baatee ummata kanaasi qabdee baadhaynee finnaadha
qaama oromiyaa san iyyannee finnaa jettee asin nu qabdee ummanni kun jechuun ummata qullaa yaa'u ummata beeltisaa jechuun laaffiftee si fadhabee yaa'u jechuun ummanni kun uffata nyaata deemtee qeeroon nu kodhataa tafiitiin tan nu gootu jechuun uffata amma firraa qabnu kana qeeroo magaalaa Jimmaatu alhamdulillaahi rabbil aalamiin garuu dammaqina oromootiin ukkaa'e jechuudha. Haala kanarraa kan ka'e nyaataas akkasumatti gaafa rakkatte daa'imarraa yoo inni ga'e marsaatti aanuun kennaafi halkanii guyyaa sooma gaafa ishaa'ee azaanamu furti jechuudha. Nu fursiifte hamma hoggasiin nu fursiifte jechuudha. Salaata magriibaa osoo salaatuu hin dhaqqabneen dura. Achiin kaanee as geenya alhamdulillaahi gaafa sadarkaa oromiyaa deemamu haala ittiin deemnu hin qabnu. Haala mijjeessanii akkam taana jechuudhaan wal mari'achaa kaanee deemne iyyata. Isaan nu deeggaruu qofa nu rakkachuu qofa nu keessa taane hamma yoonaa hamaatii isaatti achi deebi'ee tajaajila hin kennimu jira jechuudha yeroo Jimmaa keessa. Namoonni tokko kan achi deebi'ee nu maatii ofii godhatee maatii ofii gadhiisee sa'aatii hirribaa sa'aatii meeqafaa deema jechuudha. Numa keessa rafne jechuudha. Qofa malee halkaniif guyyaa nu caqasaa gizee deemillee hirribni qabuu dhabee bilbilaan nagayaami maal jechaa jechuudha. Hamma yoonaa kan gachiiseen bullee kan nyaateen dhuyne baay'ee isaanii jira jechuudha galatoomanii. Kanarraa kan ka'e hawaasa magaalaa Jimmaatiif kantiibaalleen amma dandeettii isaanii amma tokko sadarkuma fooyyeen Oromoo kana keessatti gaa'e sadarkaa isaan akka nu deeggaraa jiranirraa kan ka'u sababa fedhee isaa ta'u hamma tokko qaccee fiixa qabanii fi achirraa kan ka'e raashinni har'a ji'a shanaffaa nuti gara ja'affaatiif deemnanu. Isa kanarraa kan ka'e ji'a takkitti amma raashina fidanii nu kennaniiru garuu amma uummanni kun harka qeeroo Jimmaatti ammaas deebi'eera beelaan ammaas jechuudha. Maaliif harka qeeroo Jimmaatti deebi'eera jidduun amma isuma kana biddeenii maalii waan barbaachisaa nuuf fidaati kanas geenya jidduma raashina kanaatiin jechuudha. Kanaafuu ammaas taanaan hangara fuula duraatti uummanni kun mana tokko keessa maatiin tokkoo haalli isaa baay'ee rakkisaadha. Dubartiin baay'een mana tokko keessa deebitee waliin danda'anii jiraachuun baay'ee rakkisaadha. Isa kana kan halkanii guyyaan hojii cinqamaa jiru akka ijoolleetti namni guddaan nuti xiqqaata gaafa sadarkaa walitti naqamuu hin qabne waliin naqame daa'imatti deebi'e jechuudha. Nama daa'imatti keessa taa'ee daa'ima haadha abbaa hin qabne guddisu jiru taate jechuudha yeroon magaalaa Jimmaa jechuudha. Kanarraa kan ka'e haalli adda addaa kan fakkaattuu isaanii ta'ellee kan naannoo adda addaati diinatti ta'aa jiru ni jira. Isaanuma kanatti haaluma nu bira dhaabbachuu kanaan kan ka'e wantoota adda addaa kan itti diina ta'aa deemullee ni jira jechuudha haala adda addaa hoggaan laali. Kanarraa kan ka'e mana kana keessa hatattamaan jechuudha osoo isaanis deemee namni ilmi namaa nama dadhaba rabbi malee rabbiinuu nama akkaataatti jiraachuuf jiru isumaatu beeka waan ta'eef qaamni furmaata qabu hatattamaan jechuudha uummata kana maatii ofiitti isaanis akka deebi'an nulleen ammoo gara tokkotti furmaata manatti ba'ee uummanni kun lafa jijjiirama hatattamaan fiduuf dandeessu ilaalamee akka kennamee fi uummanni kun mana galu akka deeggaranii jechuun barbaadanii guddaa galatoomaa. Ayyee baay'ee galatoomaa. Sagalee bilisummaatiin yeroo jalqabaatiif kallattiin intarviiyuu gochuu kootiif baay'een itti gammada. Haala garaagaraatiin waggaa dheeraadhaaf keessoodhaan godhaa turrus har'a kallattiin gochuu keenya baay'ee na gammachiisa. Gabaabsee waa'ee uummata kanaatii fi haala rakkina warra uummattoota keenya qubannaa dhabee rakkataa jiru kana tuquun barbaada. Uummanni kun gaafa isaan dhufanii dhaqnee dirqisiifnee itti himnee naan kantiibaan nu gargaaree mana kana nu eeyyamnaan finnee qubsiifne san booda daabboo tokkollee karaa itti argannu karaa mootummaatiin carraa argachuu hin dandeenye uummata kan keenyaarraa uummanni kun huccuu rakkataa nyaata rakkataa ciisicha rakkataa dawaa rakkata. Isa kana hunda suphinee waliin jiraachuudhaaf takka jara mana mariis rakkisaa takka yuunivarsiitiis rakkisaa haala sanaan dhufnee har'a geenye jechuudha. Har'a akkuma isaan amma ibsanii ka'anii reeshinni ji'a tokko ba'eef jira reeshinni sun dhume amma fuuldura kana akka bakka taanu hin beeknu rakkoon uummata kanaa maali jennee yoo ilaallu jalqabumarraa kootii namni kun kooti jedhee nama rakkatuuf dhabuudha jechuudha. Rakkoon uummata kanaa nama kooti isaan hin jedhu dhabuu malee lafti Oromiyaa hadiyyoomee taa'u amma nan jedhamu jechuudha. Hooggantoota adda bilisummaa Oromoo
akkasin dhiibbaa gootanu qabsoo karaa nagaatti erga galle karaa nagaatiin akkasin dhiibbaa gootanu wanni nuti itti dhaammannu ummanni kan keenya warri ni bulchaa jirra jedhan ummata isaanii ta'uu beekanii akka ummata isaaniitiif yaadanuu fi hojjetanu akka dhiibnuudha jechuudha. Asin jira DDC. Ummata kana qubsiisuudhaaf godina kamiinuu keessa lafti inni jira jechuudha. Garuu kootii nama kootii naa jiraachuu qabaa rakkachuu hin qabu nama jedhu hin dhaban jechuun manni kun. Amma hawaasni keenya kun meeqan keessantu barattan jennee yoo gaafanne amma kana keessaa namni barate namni kutaa 7 barate namni kutaa 6 barate nama 15 yoo ta'edha. Nama haga ammaatti namni numa dhufaa jira. Inni tollee jirus geeffamee gatame. Inni wallagga jirus geessamee gatame. Inni iluu jirus inni buunoo bedelee jirus geeffamee gatame waan ta'eef asii reeshinii namni nyaataa jira jechuu gaafa dhaga'e ka'ee dhufa galgala. Maaliif gatamee jira waan ta'eef abbaan qabu waan ta'eef. Kanaaf uummanni Oromoo rakkoon isaa bal'aa ta'ullee rakkoon karaa uummataa bakka qubsumaa dhabanii rakkataa jiran kun mata duree guddaa ta'ee siyaasa keenya keessatti xiyyeeffannoon itti kennamuu qabaa isa jedhuun dhaammadha jechuudha. Uummanni kun ijoollee waggaa 11 ilmaan 3-4 qabdi. Ijoollee waggaa 20 ijoollee waggaa 17 ilmaan 3-4 baatti. Ijoollee dhiiraa waggaa fanne umriin kan kee meeqa waggaa 20 ilmoo meeqa qabda 3 siinye 4 jedha. Mee isa kana halaallu rakkina amma jiruu fi rakkina fuulduratti nutti dhufuu deemaa jiru jechuudha. Kana maaltu fide yoo jenne nama kooti uummata kanaan jedhu dhabuudha jechuudha. Qaama biyya bulchaan jira jedhutti dhaqnee wawwaannee akka inni kooti jedhu akka inni itti dhimmamu yoo itti himne hunduu tokko tokkotti erguu tokko tokkotti maxxansuu malee dhimma kooti jedhee namni rakkatu hin jiru jechuudha. Ittiin karaa saraan rukutamaa jedhee sodaata jechuudha hundinuu. Ummata kana akka buqqaatti hin beeknu jedhanii ji'a 3f ummanni kun rakkatee jira buqqaadha jedhanii akka jarri fudhatanuuf qofa ji'a 3 qabsoofne jechuudha. Qabsoo ji'a 3 booda fala meeqaan kantiibaan magaalaa kanaa ummanni hammi kun na bira jiru utuu furmaanni itti kenname dhalaa jettu tokkitti qofa barreessee Oromiyaatti erge jechuudha. Ummanni hammi kun na bira jiru sana qofa. Isii kanaaf ji'a 3 qabsoofne jechuudha. Sanbooda xalayaan kun gaafa Oromiyaadhattu Oromiyaan ammas furmaatan itti kenna jedhee yookaan rakkoo uummata kanaa furuudhaaf gadi dhufe utuu hin taane xalayaa barreessee maal jedhee gad deebisaa uummata kanaaf furmaanna kennamuu rakkoon isaanii ilaalamee furmaanna kennamuu jedhee magaalaatti deebise jechuudha. Kana gidduutti uummanni rooraa ture jechuudha garaa duwwaa miila duwwaa. Uummanni kun akkasitti nama isaanii dhimmamu dhabuudhaaf yeroo dheeraaf rakkatanii sanbooda erga iyyinee wawwaannee rakkoon yoo baanee uummata hiriira baafnee akka magaalaatti hiriira baanee uummanni keenya rakkataara jenne haalli siyaasaa amma rakkisaadha jeequmsa nurratti uumuu fi isin mootummaa kana jeequu fi haaromsa kana jeequu fi jedhama waan ta'eef uummata isa kana ganamaaf galgala kadhannee beela'aa malee siyaasa badanu jalaa jedhu jennee isaan kadhataa turre jechuudha. Kun hundi ta'ee Enggada kaabinee guddaa Oromiyaa sadarkaa koree giddu galeessaa irraa dhufanii dhaaba dabalatee jiru. Dhufanii dubbisanii haya rakkoo keessan isinii furraa jedhanii olterneetivii baay'ee keenyaaf jechuudha. Kunoo lafti bakka biraan isaati Jimmaan keessa as jira kunooti jennee itti agarsiifne uummata kana keessaa lafuma qofa nu agarsiisa. Qubsiisuutti nuti illee isin gargaarra. Mana yaalaa daandii bara barumsaa guundee kaane qubsiifna yoo jenne yeroo dheeraa nutti fudhata. Uummanni kun hin beela'aa jira bakka itti fincaanu hin qabu bakka ciisu hin qabu walirra jira man tokko keessa namni 100 ol jira. Kanaafuu lafuma kunoo aanaalee Jimmaan jedhanu lafti bal'aan hadiyoomee jiru baay'ee jira waan ta'eef kana kanarra haa qubsiifnu jennee yaada kaafnee fi kun adeemsaan ta'anuun jedhanii reeshinii ji'a tokko nu ergan jechuudha. Jijjiiramni sana asii reeshiniin ji'a tokko sun amma dhumte jiini tokkoon sunis dhume amma uummata kana waan itti kenninu hin qabnu borganam reeshiniin dhufaan erga jedhame immoo nama dhufee jira jechuun jara dhufee sana amma gabuu ta'aa jiru ammoo kadhannee cinaadhaan isaan ergaa jirra jechuudha. Cinaadhaan uummata kadhannee ammoo isaanii fidaa jirra jechuudha. Xiyyeeffannoo itti kennamee dhimma kan kooti mana marii keessaa nama
nama torba tura madame gaafa kan koree godinaa fi magaalaarraa nama torba jaaranii dhimma jara kanaa hordofaa jedhaniin namni jaan dhufanii kaanii baqatanii deeman lammii ofii akkamitti deebee baqata namni dubartii tokkitti qofatu wajjin dhufaa jirti amma dubartii tokkitti qofatu dhuftee isaanii wajjiniin saalfii qeerrootiif jechuudha dubartiin tokkittiin dhuftee isaanii wajjin rakkachaa jirti jechuudha kanaaf dubbii siyaasaa Oromoo rakkoo siyaasaa Oromoo keessaa inni kun qabxii isa guddaa ta'ee dhiibbaan akka gootanu biqiltaa jirtanu sila hadda adda bilisummaa Oromoo qabsoo ofirratti hirkannoo godhaa jira sanuu hogganaan baqarraa dhufe kanaaf adda bilisummaa Oromoo waa faayinaansii fandi godhee godhu akka hin qabne ni beekna garuu dhiibbaa siyaasaa gochuu keessatti immoo qooda mataa keenyaa hunduu kan keenyaa baanu nutis qixxaa kan keenyaan akka dargaggoo magaalaattis akka jaarmaa kana keessa jaarmaa jirutti kaafaa bakka bu'een jira magaalaa kanatti godina kanatti akka kanattis dhiibbaan godhaa jiru numa jira adda bilisummaa Oromoo dhiibbaa siyaasaa akka gootanu dhaamsa isinii dabarsina ummanni kan keenya kan inni buqqa'aa jiru kaan diina tuura saasaan buqqisaa jira dantaa siyaasaa ittiin warrukutuu jedhame ummanni kan keenya furguggee ta'ee jira jechuudha furguggee namni ittiin warrukutu ta'ee jira furguggee ittiin warrukutanu ta'uu keessaa ummata keenya baasuudhaaf siyaasa bilchaataadhaan itti deemuun nurra jiraan jedha tokko karaa biraatiin naannoo jirutti bulchiinsa jiru akka jarri qoratanii bakka naannoo lammiin buqqa'ee jirutti naannoo lammiin lafa dhabee jirutti xiyyeeffannoo addaa kennanii akka jarri hojjetanu gorsas dhiibbaas akka gootanu isaan irratti gootanu isa kana isin gaafannaa dhuftanii ummata kana gaaf dubbisuu keessaniif baay'een isin galateeffadha ummanni kun as taa'e jiraataan magaalaa kanaa nama dhufetu baay'ee xiqqaadha qaama siyaasaa ta'es kan dhufe baay'ee xiqqaadha kanaaf isin har'a dhuftanii quuqama uummata keessanii lammummaa isiitti dhaga'amnaa dhuftanii asitti argamuu keessaniif baay'een isin galateeffadha nuu jiraadha ummanni kana keessa jiru immoo irra guddaansaa wanti na gaddisiisu keessa ummata of beeku ummata Oromummaa isaatiin boonu ta'uu isaati jechuudha kan baay'ee na gaddisiisu immoo ummata Oromummaa isaatiin boonu ummata sabboonummaa qabu garuu lafa irra qubatu Oromiyaa irraa dhabee lafa miilaan irra jettu dhabee tuffatame jireenya garaa keessa jiraata achittuu immoo ilaalcha gaarii dhabuu isaatu hamma malee na dhukkubaa kanaafanis wajjiniin jira kanaaf isinis rakkoo kan ummata kanaa Oromoon hunduu dhaga'ee akka bira dhaabatu waan danda'uun jechuudha kara siyaasaatiin warri siyaasaas akka kana dhaga'anii miidiyaa dhiibbaa goonee miidiyaa finne OBN illee finne waraabsifne garuu hin dabarsine akka uummanni barbaadutti akka dubbii jiru hin dabarsine jechuudha rakkoo uummataa hin dabarsine miidiyaalee biraa hedduus affeerreerra carraa argatanii miidiyaa irratti illee rakkoo ofii ibsachuu hin dandeenye jechuudha manni kun kanaaf guyyaa hadhaa isteeppii tokko jedheen itti gammada baay'ee galatooma. Ijoollee isin gariin keenya akaakayyuu keenya taatu jimmaan baga dhufneen jedha akka tokkotti maaliifi qaanii keenya salphina keenya eessa akka jirru of agarre hojii guddaa hojjennee deemnee fi barree deemne keessaa isa ergamnee dhufneef utuu hin ta'in inni kun hojii guddaa akka ta'e waan guddaa ergaa nu dabarsu nu barsiisu eessa akka jirru maal akka nuti taane har'a rakkoo akkamii keessa akka jirru waan nu ibsu waan barreef baga dhufneen jedha. Yommuu isin ilaallu waan tokkotu keessa keenyatti nutti dhaga'ame. Maal jedhanii yaa Waaqayyoo du'a naa kenni yookaan immoo bilisummaa naa kenni isa jedhamu. Yeroo isin ilaallu yaa Waaqayyoo yookaan bilisummaa nuu kenni yookaan nu ajjeesi isa jedhamu nutti dhaga'ame. Akkatti wanti isin mudatin garaa nu balleessi nu gaddisiise ibsuu hin dandeenyu. Rakkoo iddoo agarreerraa namni isin fakkaatu ganaa bakka tokkotti illee wareegamee laroon irratti biyya isin irraa ari'amtan sana
ganda haji muluqqee waayyu jaaja obarra lafa sana hunda gaara mul'ataa bookee biyya sana irratti warra kanarra nu godhaa jiru mana bashaa addi bilisummaa Oromoo isinirraa utuu isin hin dhalatin abbootii faadota keessanirraa lolaa ture. Bara tana waggaa 30 yeroo caalu keessatti lafoota sanarraa hattoota Sumaalee Ugaadenitti gad ittisaa ture. Har'a sun raawwatee amma saaraatti hidhachiisanii har'a kunoo karaa qumbiitiin karaa weebiin ol nutti bobbaasaa nutti dhukaasisaa jiru. Innumanne goojiin gaafa sana har'a illee. Har'a akkanatti yeroo isin agarru isin takka ta'e osoo hin ta'in nutu akkas ta'etti nuu gala. Baay'ee gaddinaa furmaanni kana har'a yoo isinii furamellee karaa biraatiin akkuma amma dhagaa jiru buqqa'aa jira Oromoon ajjeefamaayyuu jira buqqa'uu qofa miti. Oromoodhaan illee yaa Waaqayyo maal hin finne yoo furmaata fi godhuu baanne yoo nuummaan kan wal balleessinu faa ta'e'u maal hin finne qalbiin nu jetti. Hunda keenya maal finne jechuun immoo garaan nu hin danda'u warra akkasii warra lubbuu isin keessatti qabanii nuun isin eegan waan jiraniif hundumaa yaa Waaqayyo fixii jechuun illee nutti ulfaata. Garuu nuti uummata of jibbu uummata ofiin tolle uummata diina guddaa qabu garuu nuti illee kan ofiin tolle faayidaan qabnu ta'uu of argaa jirra. Qabsoo waggaa 40-50 goonee har'a illee furmaata agarra. Furmaanni isaa garuu furmaanni dhugaa waan tokkollee miti. Miliyoonaan asitti horii isinii dhangalaafnee deemuu miti. Bilisummaa qofatu furmaata. Bilisummaa sana immoo abadan hin geenyaa. Miliyoonaan dhabamna malee bilisummaan dhuftee Oromoon kana keessaa ni ba'a ijoollee adda addaa. Qeerroon irra daabboo isinii bite. Qeerroon irra daabboo isinii bite bilisummaa isinii bita. Addi bilisummaa Oromoo akka ta'u keessan dhageenyeerra. Fagoodhaa dhageenye. Hiriira galtanii yeroo karaarra siyyaataniif suuraa isin kaasan suuraa sana agarreerra. Dubbiin keessan furmaata argateetti seene. Odeeffannoon qabnu quba hin qabnu. Har'a yeroo dhufne kan agarru akkuma sila jedhe ni gaddina. Ergaa guddaa nuu dabarsaa. Kanaafi ni gabaabna gallee waan godhuu danda'amu hundaa ni goona. Kanaa olillee waa godhuu akka qabnu nutti dhaga'ama. Kanaafi jabaadhaa abdadhaa ni furamti taati rakkoon keessan nu qabdu nuti isinii wajjin beela isinii wajjin daarree Oromoo hundatti isinii wajjin salphate waliin kana keessaa ni baana abdadhaa waa Waaqayyo nu dandeessise hundaa'u rakkoo keessan furuudhaaf utuu of hin qusanne ni goona abdadhaa nuyi malee simmiti kan rakkate Oromootu rakkate Oromoon kana keessaa ba'uu danda'uu qaba. Taman guduma harangama turratti saru dalamale sella gudala minkiyuma rorobita garbuma tugade tutemale sobamma kanu falentile sella kintu taman guduma harangama turratti saru dalamale sella gudala minkiyuma rorobita garbuma tugade tutemale sobamma kanu falentile
kuttan kusee daddabe'anii Ankanarraa marree yoon dubbadde waan koo ofitti dabalee Maaluma badin koo waanuma kee afaan gungume malee Maale alamiko Lammii yaadaan lama hin taanu Maale alamiko Jaalleewwan koo haa tokko taanu Maale alamiko Salphanni osoo hamma nageenyu Maale alamiko Tufti Oromoo haa wal dhageenyu Maale alamiko Jireenyumaan ormi nu dhaale Maale alamiko Nutu callisee ofitti ilaale Qilxuuta maanguddumaa harangamaatu irratti saaru dhaala malee Sillaa guddaan lammiin kiyyumaa rorroo bittaa garbummaatu gaada cuute malee Sobaan maqaa nu faalantilee Sillaa qilxuuta maanguddumaa harangamaatu irratti saaru dhaala malee Sillaa guddaan lammiin kiyyumaa rorroo bittaa garbummaatu gaada cuute malee Sobaan maqaa nu faalantilee Nuti rafnu galee garaa maaltu rafaa ofitti gammadee Callisni bu'aan fiduu wareegama barbaada karaan takkaa badee Nuti rafnu galee garaa maaltu rafaa ofitti gammadee Callisni bu'aan fiduu wareegama barbaada karaan takkaa badee Dulli halagaa ribeenu seenee dudulchise biyyaa Yoo walii galanii alaa galee lammii kootu kummaadhaaniyaa Dulli halagaa ribeenu seenee dudulchise biyyaa Yoo walii galanii alaa galee lammii kootu kummaadhaaniyaa Maale alamiko Lammii yaadaan lama hin taanu Maale alamiko Jaalleewwan koo haa tokko taanu Maale alamiko Salphanni osoo hamma nageenyu Maale alamiko Tufti Oromoo haa wal dhageenyu Maale alamiko Jireenyumaan ormi nu dhaale Maale alamiko Nutu callisee ofitti ilaale